Bismillah walhamdulillah wa usalli wa usallimu ala sayyidi Muhammadir Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Lillahi ta'ala Rabbiif jennee haaniyyannu dalagaa gaarii dalaguudhaaf, dalagaa gaarii irraa ilmii diin dhaggeeffachuudha. Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam maal jedhan? Laa yashba'u mu'minun min khayrin yasma'uh hattaa yakuuna muntahaahu aljannah. Mu'minni Rabbiin sodaatu ka jannata Rabbiitiif hawwu khayrii dhaggeeffachuu irraa hin quufu hanga dhumiinsi isaa gara jannataa tahutti jedhan Rasuulli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Mu'mina akkasii irraa Rabbi nu haa taasisu. Lillaahi ta'aalaa jennee haa dhaggeeffannu darsii kana. Akkana jedhan al-Imaamu Abu Ja'far: ونرى المسح على الخفين في السفر والحضر كما جاء في الأثر، والحج والجهاد ماضيان مع أولي الأمر من المسلمين برهم وفاجرهم إلى قيام الساعة، لا يبطلهما شيء ولا ينقضهما. ونؤمن بالكرام الكاتبين فإن الله قد جعلهم علينا حافظين، ونؤمن بملك الموت الموكل بقبض أرواح العالمين، وبعذاب القبر لمن كان له أهلا، وسؤال منكر ونكير في قبره عن ربه ودينه ونبيه على ما جاءت به الأخبار عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وعن الصحابة رضوان الله عليهم. والقبر روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النيران. ونؤمن بالبعث وجزاء الأعمال يوم القيامة، والعرض والحساب، وقراءة الكتاب، والثواب والعقاب، والصراط والميزان. والجنة والنار مخلوقتان لا تفنيان أبدا ولا تبيدان. وإن الله تعالى خلق الجنة والنار قبل الخلق وخلق لهما أهلا، فمن شاء منهم إلى الجنة فضلا منه، ومن شاء منهم إلى النار عدلا منه، وكل يعمل لما قد فرغ له وصائر إلى ما خلق له. Maal jechuudha mee kalaamni kuni? Kitaaba barakaa qabu kana keessatti kan dubbachaa jiran kuni maal akka ta'e haa ilaallu. Shari'aa keenya keessatti waan jiru keessa, shari'aa Muhammad keessatti waan hadiisa keessatti jiru irraa, waan ummanni Muhammad irratti walii galan keessa, ونرى المسح على الخفين, nuti ahlu sunnati wal jamaa'an ni yaanna namni tokko salaata salaatu yeroo barbaadu, yeroo wudu'a isaa tolfatu jechuudha, bakka miila lamaan dhiqu khuffii uffatee khuffii irra haquun akka danda'u kanatti ni amannaa jechuudha. Khuffiin kaalsiidhaa miti. Khuffiin akka aadaatti gogaa irraa dalagama, kalloo irraa dalagamti. Baay'ee cimaa ta'uu qaba kan irra yeroo deeman haajaadhaaf jechuudha. Namni imala deemu yeroo waa fudhachuudhaaf kararraa goree bakka isaatti haga deebi'uu kan irratti adeemuun irratti deddeemuun kan isaaf mijatu ta'uu qaba. Hangas cimaa ta'uu qaba jechuudha. Sharxii isaa keessaa inni sharxii qaba. Sharxiin isaa kitaaba fiqhiilaa, kitaabolee fiqhii keessatti inni dubbatama waan ta'eef achitti ilaalama inshaa Allahu ta'ala. Alaa kulli haal, kan asitti jechuu barbaanne amma namni tokko imala keessa jiraate, biyya ofii keessa jiraate, wudu'a isaa guutuun guutuutti tolfatee yeroo miila bira ga'u miila lamaan dhiquu dhiisee khuffii sanirra haqee jechuudha, bishaaniin irra haxaawee salaatuu ni danda'a. Garuu sharxii qaba kuni. Akkanumatti itti eegalaa jechuu osoo hin ta'in dura baradha. Sharxiin isaa maal akka ta'e kitaaba fiqhii keessa. Masalan, sharxii isaa keessaa yeroo dura osoo khuffiin uffatin guutuun guututti wudu'a godhuu qabda. Miila lamaanis dhiquu qabda dura, yeroo dura eegaltu jechuudha. Eegasii lammaffaa eega wudu'ni kee diigamee badee booda wudu'a guutuun guututti tolfattee yeroo miila bira geessu miila lamaan dhiquu dhiifte. Maaliif? Miilli lamaan amma khuffii keessa jirti. Ati khuffii yeroo uffattu dura xaharaa ta'e guuttattee eegasii uffatte. Amma wudu'a lammaffaa irratti miila lamaan dhiquu dhiiftee khuffii sanirra hayxaa jechuudha. Sharxii isaa keessaa ammas sharxiin biraa ni jira. Khuffiin ati uffattu kun lafee lamaan yaani miila keenya olitti mul'atan kana, koomee olitti gara bitaatii fi gara mirgaatti kan achi bahanii mul'atan kana bira kan ol dabru ta'uu qaba. Kiyyoo kan jennuun jechuudha. Yaani kana bira lafee kana lameen kan dhoysu ta'uu qaba jechuudha. Jilba bira ga'uu baatus. طيب, sanii gad ta'us jechuudha. Alaa kulli haal kuni sharxii qaba. Sharxiin isaa kitaaba fiqhii irraa ulamaa'a mashaayikoota haala gaariidhaan fiqhii hubatan irraa ni baratamaa jechuudha. Warra amaanadhaan barsiisan ilaallee isaan irraa barachuu ni dandeenya jechuudha. إذن في السفر والحضر كما جاء في الأثر، akkuma kuni dhufee jiru hadiisa keessatti، hadiisa mutawaatira keessatti nu ga'ee jira jechuudha. Mutawaatira jechuun kan namoonni hedduun rasuula keenya irraa dhaga'anii namoota hedduudhaaf dabarsanii, namoota isaanis namoota hedduudhaaf dabarsanii nu gahe jechuudha. Hadiisni akkanaa sahihaa oli itti dalaguun shari'aa keenya keessatti ni jira, itti dalagamaa jechuudha hadiisa akkanaatitti. والحج والجهاد ماضيان مع أولي الأمر من المسلمين برهم وفاجرهم إلى قيام الساعة. Akkuma kana waan shari'aa keenya keessa jiru keessa hajjii deemuun ni jira. Jihaada illee bahuun ni jira. Eenyu wajji? Khulafaa'ota wajji. Yoo khaliifan muslimtoota, mootiin muslimtoota jechuun, amma zamana keenya keessatti mootiin ulaagaalee san guuttate hin jiru khaliifaa kan jedhamu. Dureen ammoo dabran isaanii wajji yoo isaan gara hajjiidhaa haa deemnu jedhanii nu kakaasan wajji deemna. Jihaadas haa baanu yoo isaan kan jedhan ta'e isaanii wajji jihaada ba'uun waajibaa jechuudha, dirqama. Garuu kana kan dalagu eenyu jennee, kan jihaada yaani nama ajaju isaanii jechuudha. Isaan ammoo zamana keenya kana keessatti amma khulafaa'iin hin jiran. Hukmi amma dubbachaa jirru kana hanga guyyaa qiyaamaatti kun ni deema. لا يبطلهما شيء ولا ينقضهما. Kan hukmii kana balleessu hin jiru, kan hukmii kana diigu hin jiru jechuudha. Shari'aan Muhammad zamana isaanirraa kaatee hanga guyyaa qiyaamaatti shari'aa itti dalagamtu, shari'aa hin banne jechuudha shari'aan Muhammad. ونؤمن بالكرام الكاتبين، ملائكوتا كبجمو دلقا كن كتبنتس أمنا، يعني كان قرين دلقا قاري كتب، دلين قرين أمو قرين إساني دلقا همتو كتب، جاء إساني تأمنون دركما، فإن الله قد جعلهم علينا حافظين. أكما كان نتي نأمنا جتشور ملائكوتا نؤيغنت تكا أمو ملائكوتا دلقا كن kataban kanatti ni amanna. Isaan rabbi isaan taasisee jira warra nu hordofu, rabbi isaan taasisee jechuudha. Dalagaa hunda keessatti nu hordofaniiti kan gaarii katabu gaarii ni kataba, kan hamtuu katabu sunis hamtuu ni kataba jechuudha. Malaa'ikoonni rabbii hundi isaanii gabroota rabbii filatamoo warra rabbiin keenya isaan jaalatu jechuudha. ونؤمن بملك الموت الموكل بقبض أرواح العالمين. أمسني أمنا ملائكة ملكة روحي نما نما كيسا باسو سيدنا عزرائيل كالرب كينيا روحي نما كيسا باسو تي إسا سنتي. وبعذاب القبر، عذابني قبري تس نجر جنيني أمنا، قبري كستي كتامون لمن كان له أهلا، نما عذاب سنحك أقول أتوف. يعني fakkeenyaaf nama rabbitti kafare yoo ta'e, takka ammoo muslima dilii guddaa dalagee osoo irraan tawbatin yoo ta'e kan du'e yoo ta'e, rabbiin keenya yoo isaaf irraan dabrin isa qaxxa'a jechuudha. Eenyuuf yoo irraan dabrin? Muslima dilii guddaa dalagee du'e saniif. Namni karaa islaamaa didee du'e ammoo rabbi irraan dabruuf qabrii keessattis ni azabama, guyyaa qiyaamaatis ni azabama jechuudha inni. وسؤال منكر ونكير، ammas ni amanna gaafii nakiirii fi munkarii fi nakiiritti ni amanna. في قبره، قبري كيست، عن ربه، ما جدني قافتو قافي كان ربين كي أنيو، ودينه، ما دينك، دينك هو مالي، ونبيه، نبيين كي أنيو جدني قافتن. ربين كي أنيو، أمنتان كي مالي، نبيين كي أنيو جدني قافتني. كان قافتمو أنيو ورون رسول كينيا صلى الله عليه وسلم اتي إرقمن هندني قافتمو، مسلمة أني كافرة أني، مالي في رسول كينيا يرو إرقمن قرين وريت أمني تجرى، قرين وريت كفري تجرى، وريت أمني. Ammas garii warra nabiyyi keenya Muhammaditti amananiitu jira, garii warra hin amannetu jira. Hunduu ni gaafatama qabrii keessatti. Kan mu'minni rabbii isaa sodaatu sodaa tokkoon malee haala salphaa ta'een deebii kana deebisa. Warri karaa rabbi didanii rabbitti kafaran ammoo haa haa jedhanii afaan banuu malee, homaa afaan isaanii bananii haala sanitti hafuu malee deebii kennuu hin beekanii jechuudha. على ما جاءت به الأخبار عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. كوني حديث الرسول كن يرى نجه جروان تئف كانت أمنا. وعن الصحابة رضوان الله عليهم، صحابة الرئيس نجه جروان تئف جال لربي سان الرتهاجرات. والقبر روضة من رياض الجنة أو حفرة من حفر النيران. قبر نؤيغا تاجر كوني كان نتهندنو اتسينف جر كوني تكا caffee caffeelee jannataa irraa taate ta'uu qaba ta'uudha. Takka ammoo boollota ibiddaa irraa taate ta'uudha jechuudha. Takka caffeelee jannataa irraa taate, takka ammoo boolla ibiddaa irraa taate ta'a jechuudha. Rabbiin keenya azza wa jalla rahmata isaatiin, araarama isaatiin, arjummaa isaatiin warra caffeelee jannataa, qabrii caffee jannataa irraa tahe keessa warra seenu Rabbi nu haa taasisu. Kuni haala dalagaa keetiitiin yaa gabricha Rabbii. Dalagaan kee kan tolu yoo ta'e Rabbiin keenya azza wa jalla qabrii keessatti warra qanani'u irraa si taasisa. Dalagaan kee ammoo kan hin taane yoo ta'e qabrii keessatti yoo Rabbiin keenya rahmata siif hin godhin ati akkuma kana warra azabamu irraa taataa jechuu. Rabbiin keenya rahmata nu haa godhu, rahmata isaatiin nu haa dhaqqabu, dilii keenya irra nuuf haa dabru, rahmata isaatiin azaaba qabriitii fi azaaba guyyaa qiyaamaa jalaahis Rabbi nu haa baasu. Dalagaan teenya homaa tan maqaama guddaadhaan nu geettuu miti, garuu Rabbi rahmata isaatiin nu haa dhaqqabu. ونؤمن بالبعث ni amanna. Akkuma kana nuti guyyaa qiyaamaa kaafamuun ni jira jenne, akkuma duuniin hin hafnu ni kaafamna jennee ni amannaa jechuu. Kuni Rabbii keenya hin dhibu. Rabbiin keenya azza wa jal kan dhabamarraa nu fide biyya irraa nu kaasuun isatti hin ulfaatu jechuu. Namoonni tokko tokko eega duunee lafee taanee booda akkamitti kaafamna jedhanii warra amanuu didaniitu jira. Rasuula keenyatti alayhi salaatu wassalaam ni kaafamtan nuun jetta yaa Muhammad, akkamitti amanna? Namni tokko eega biyya ta'e akkamitti kaafama jedhaniiti rasuula keenyatti moroman. Kuni Rabbii keenya hin dhibu. Subhaanallah. Yani Rabbi kan dhabamarraa si fide, dhabamarraa akkamitti biyya irraa si kaasuun isatti ulfaata. Subhaanallah. Kanatti amanuun dirqama. Wajazaa'i al-a'maali yawma al-qiyaama. Akkuma kana guyyaa qiyaamaa dalagaa irratti jazaan ni jira jennee amanuun dirqama. Yoo dalagaan kee gaarii ta'e jazaan kee gaarii. Yoo dalagaan kee gaarii hin ta'in, masalan namni karaa islaamaa dide, jazaan isaa jazaa hamaa ta'a jechuudha. Wal ardi wal hisaab. Akkuma kana dalagaan tee sirra ni fidamti. Dalagaan tee sitti ni mul'atti guyyaa qiyaamaa, wanti ati dalagaa turte. Wal hisaab, qormaannis akka jiru ni aman. وقراءة الكتاب، كتاب أما ملائكون لمين رقيب في عتيد كتبا جران سن قيا قياما قبرتي فدأتيني قراءة. كان دلقا غاري دلقي باي إيه gammadeeti yeroo kitaaba isaa keessatti dalagaa gaarii dalagu. فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه, koottaa naaf ilaala, dalagaa kitaaba kiyya naaf laalaa, naaf laalaa jedheeti burraaqa jechuudha. Subhaanallah, gammachuu irraa jechuu namatti argisiifachuu barbaada. Akkuma duniyaa tana keessatti namni ilmi kee fakkeenyaaf qormaata qormaatamee qormaata isaa daffanee yeroo deebi'u, naa laali yaa ayyooto, naa laali yaa abbaa koo, obboleessa koo naa laali jedhee gammadee nama hundatti mul'isiifachuu barbaada. Guyyaa qiyaamaatis namoonni dalagaa gaarii dalaganii kitaaba isaanii keessatti kitaabni isaanii khayriidhaan kan guutame kuni naaf laala jedhaniiti namatti mul'ifachuudhaaf haala gaariin gammachuudhaan jidduu namaati yaani namatti dhufanii itti argisiifatanii jechuu. Ammoo namni dalagaan isaa hamtuu taate, subhaanallah, فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه, osoo kitaaba kiyya kana natti argisiisuu baatanii jedha. Walaakin guyyaa qiyaamaa seenamuun gamaal nama baata. Ammarraa of dhaqqabuu qaba malee namni tokko. Ani hin beeku hisaabni kiyya maal akka ta'u. يا ليتها كانت القاضية, aayatoota bakka kanatti dubbataman keessaa takka. يا ليتها كانت القاضية, duuti duraan an du'e sun tan dhumaa osoo naaf taate, osoo achi booda ka'uu baadhe jedha. Garuu gaa kuni maal isa baasa gaa. Kanaaf jecha duniyaa tana keessa osoo jirru dammaquu qabna. Rabbi nu haa dammaysu. Eega duunee booda dammaquun faayidaa hin fidu. Yoo Rabbiin keenya rahmata isaatiin nu dhaqqabe malee. Kanaafuu amma duniyaa keessa osoo jirru uf dhaqqabuu qabna. Guyyaa kiyya ani maal keessatti dabarsa? Dalagaa gaarii dalagachaa jira. Mee namni tokko yoo kan ilaallu ta'e, nuti amma lubbuu keenya yoo kan ilaallu ta'e, ganama yeroo mana yeroo kaanu hirriba keenyarra daddafnee wanti nuti yaadannu gara dalagaa deemudha. Har'a maal dalayna, akkamitti qabeenya keenya guddifanna, takka akkamitti waan nyaannee dhuynu arganna jenneeti gama duniyaa fiiguu malee, eega ka'e yaa abuu mee raka'a lama haa salaatu, deemee mee ibaluun waan gaarii haa barsiisu, jara wal dhaban san mee walitti haa araarsu, ibaluun kan miidhe san mee deemee akka inni irra naaf dabru, akka inni naaf dhiisu haa gaafadhu, yaa aboo ibaluu rakkataa san mee haa gargaaru, har'a Rabbiif jecha. Nin soomana jedhee galgala irraa niyyatee ka bulu, fakkeenyaaf galgala hirriba irraa ka'ee yeroo barakaa qabu halkan keessatti Rabbiin kadhachuudhaaf ka'u. Kana yaadannaa miyaa obboleeyyan Islaamaa, nuti hundinuu uf beeyna. Mee gaafii kana uf gaafadhu. Rabbiin keenya duniyaa keessatti akka ati duniyaa qofaaf dalagattee duutuuf si hin uumne. Rabbi akka ati aakhiraa dalagattuuf duniyaa siif kenne. Duniyaa kanaan uf gargaaraa aakhiraadhaaf dalagadhuudha malee aakhiraa booda irratti yaadadhuudha miti kan Rabbiin keenya itti nu ajaje. والثواب والعقاب، guyyaa qiyaamaa dalagaa gaarii namni dalage sawaaba akka qabu, namni dalagaa isa dalagaa gaarii hin ta'in ammoo guyyaa qiyaamaa akka qaxxa'amus. والصراط، siraaxattis ni amanna, miizaannis ni jira jennee ni amanna, jannataa fi jahannamis amma akka jiran, akka hin dhumne, abadal aabidiin Rabbiin keenya jannataa fi ibidda akka uumee jiru jechuudha osoo ilma namaa hin uumin dura. Warra isaan seenus lachuu jannataa fi azaabas Rabbiin keenya qopheessee jira jechuu. Abbaan Rabbi fedhe gara jannataa deema arjummaa Rabbiitiin, kan Rabbiin fedhe ammoo gama ibidda jahannam deemaa jechuudha haqqummaa Rabbiitiin, Rabbiin waan haqa eeguuf jecha. وكل يعمل لما قد فرغ له، namni hundinuu waan Rabbi isarratti qaddare, waan Rabbiin keenya azalitti dabarseef san dalaguu hin hafu jechuudha, dalaguun isaan hafu. وصائر إلى ما خلق له، Rabbiin keenya عز وجل waan inni barbaade yeroo namicha kana uumu, waan Rabbiin barbaade san dalaguu irra, waan Rabbi murteesseef san dalaguu irra hafiinsi isaaf hin jiru jechuudha. والله تعالى أعلم وأحكم.